Guyyaadhaa godin Booranaa ana dirree ganda gololchaa keessatti argamna. Ganditii gololchaatiin duuba ana dirreetiin gama ila galchuutti argamti. Gololchaan duubarraa oomjila tokkoof garan dhumu. Oomjila tokkoof laftaan dhumne. Gari guddaan isa nam gartan garana kunini gaamaduudha. No. Gaamadurri hawriin gubbatee kana gari gaamadu guddaan kun as gololchii hundumisa jal jira. Gara akka malee ol dheeratu akkasuma mallee ana dirree keessa gara akka malee guddaa godin Booranaa fulaa iddoo ijaan gara kun hin mul'ata. Gara akka malee guddaati gaamadu oolaadhaan gubbaa sunmoo gubbaa isa sun oolaa jiraadhaan gubbaa kun urriin teessun oolaa jiraadhaani. Gara naan ammoo lafti dagalee tanatun garasi ammoo dhoqqol qorqoroon gololchaam garan qorqoroon gololchaa garanaan jirti. Gamii fagoo sun dhoqqollee dilloon achiin dudduub. Illee achiin dudduuba fulaan ammaan tanaa ammoo garana mul'attuun tanuma ammaan tan jirtuun gololchi keessa arda bulbuleedhaan. Arda bulbuleedhaani. Bulbuliin tun duuba gaarreen kan hin gartaniini gaarri sun amma gaara bulbuleedhaani. Amma achi mul'asuun gaara bulbuleedhaani. Ollaa garbichi guyyoo dambeefa. Ollaan nu kee jirru kuni ammoo ammaan tan isaan garsiise. Kuni ollaani ka nuura bkhiyyoodhaani. Jilooyitiif duuba dubrooyi asii fuunee meedhicha fulatan dhumne. Melaftan akkanuma keessa yaane oli illa laalla. Godi tokkotti ammoo garan jira. Garan jira. Godi kun godi xeerraadhaan. Godi xeerraadhaani. Yoo amma kan duuba lafti bona. Bonii akka malee jajjabaatee jira. Kumsaan gartan kan laal lafti adaala. Lafti allaal. Laal. Wanni iddimarraadhaan wanni tokko. Inni tokko malaaf hin jirtu. Horiileen guddoo qaqallate. Bonaanuu guddoo namirraa dhumate. Lafti sun silaa lafti gololcha tuniin adoo sila bokkaan roobe. Lafa akka fuula dhibiifa guddoo oobrullee qabduuniti. Marrallee lafa akka dansa baaftu. Laf gololcha tan duub keessa seenaa gurguddaa lama jira. Seenaan kun seenaa akkamii xiqqoo akka ayyaane ilaalla. Xiqqoo garan guldeemee seenaa kan isan tima. Laftan duub laala fulleeyyii tan cufu. Muki laf Booranaatti argamturi. Guddoo laf Booranaa sanaan beekan muk fulleessa kana. Waan kan beektu qacar moo qaraceedhaan. Qarace duri akkam buqqifatanii nyaatan yoo inni jiidhaa qoraattiin tullee lallaafti. Buqqifannee duri tika guddoo nyaanna. Yoo gari reerlee ittiin ilmatti duriyyeen akka qodaa fagoote. Duuba waan isanti akkana eegu jirtaniyyuu seenaan lafta namaanii gololchumaaf jedhaniini gaar tokkotti ammallee laftan kee jira. Gaari kulleen gaara qonyee jedhanii maaf akkan jedhanii waan jedhaan misanti diqqoo hootare diqqoo tokkotta diqqoo akka yaane fulaam loonii tanaan baane ciin duubatti isantima. Horiin as akkan ciisa lafti sila obruun qabdu lafa akka malee horii taatu adoo sila bokkaan jiraate lafa akka gololchaa horii taatiin argan. Dirmee garraa gan fagaatti jettani kiiloomeetirii 40 fagaatti. Kiiloomeetirii 40 ganditii gololchaa. Yoo karaa madhachootiin deeman. Madhachoo yoo kiiloomeetirii 20 fagaatti. Madhachi irra leesiilleen kiiloomeetirii 20 dhibi fagaatti jechuu. Mukkeen laftan keessatti argaman. Hareente beeka. Argeessi la Booranaa keessa guddoo argama. Argeessi kun dhiiroo hormoo dhala. Argeessi dhala. Dhalaaf hormaan gargar beeka kan argeessi. Gargar beekanii hoolisaa kana walir qaqallata. Hoolisaa kana qaqallata. Inni nu biif qaba. Ha hormaa moo dhalaa qaqallata hooli? Hooli hormaa qaqallata. Dhalaan babal'ata. Xuuxoonoo. Xuuxoolleen qarafasti ammaan tana doo dhalaan kun hin baafne hormaa baasa. Xuuxoon dhalaatiif hormaa garaagarummaa amma. Garaagarummaan akkuma hoolii babal'inna kana garaagarummaa qabuuni kaan immoo daftee hojjaa baateetiin jetti ijoolleelleen akkan dhaatteen tutuutatti. Xuuxoon sun amma tana. Xuuxoon argeessa tana. Ta argeessa dhalaati. Ta argeessa horma ammoo akkan hin jirtu qallatti ol dheeratti. Gaaf duri ammoo sila diqqoo laftii fixeessa xuuxoo tana akkan jala ijjani. Akkan dhaataniyyuu. Akkan dhaatanii arraaban. Miyoofti. Kamalee miyoofti jechuudha. Tanumurraa ka'ee mammaasii Booranaa tokko maan jedha.
Wanni inni jedhu argeessi gam tokkotti hadhaa gam tokkotti mi'aa. Argeessadhaa xuuxxoo mi'ooftuu jedhaniitti akkasii waan mammaakanii jira. Duuba mi'oo santime reefu waan isan caqasuu jirta jira horiillee horiinuu sasaablaate laf keessa akka malee xiqqaate horumsaabla tokko garana mul'ata. Amduuf garan laala gololcha kan wanni duri gololcha jedhaniifi gololcha jira gaar qonyee jedhaniitti ammoo garan jira. Gaaf duri jedhani nami booranni araamuu qobuun fedhu araamuu qobu cabaan jechuuni nami yoo dubran dhiyaate nami sun araamuu qobuu jedhan cabanaa jedhan nami akkana kun ammoo hawaasa boorana biratti fudhatama hin qabu. Dubartii tokko adoon fuudhin yoo dhiiraa dhiyaatti dhiirti tokko yoo ijoollee dubaraa dhiyaatti araamuu qobuu jedhanii caban jedhanii tanaaf duu warri waan akkanaatiin shakkan cufa gam tokko kophaatti ofirra baasanii booran keessa baasanii kophaatti walii qabanii yoo kophaa walii qaban kan maannaa innillee garaachaan obbaa fulumni jirsunitti sagalee geessaniif yookiin waan inni nyaatee dhugeessaniif achi dhaqanii gololchanii jechuudha. Sunirra haani maan jedhee laftanaani gololchaa jedhanii gaar qonyee jedhan immoo garana mul'atu suni nam qonyichi nam dabdichi nam luftichi nam waan namtu akkanaa ta'e gargaar sun yoofanii jechuudha. Maqaan duuba gaar qonyee jedhanii fi maqaan gololcha jedhanilleen akkanirraa dhufee dhiiroo maan itti darta waan kan. Wanti nuti darru dhibiin hin jirtu. Maaniif innaan gaari kuniin qonyeedhani qonyeen tuniin boranni araamuu qobuu marroo lagatuu fi aga maalletti nam cabara sun hin fedhu. Intalti eegii hammaata taate akka nam du'ee qabachuu. Immoo gaar kanaan duub gaar qonyee kanaan duub gaar gaama duu jedhanii gaarii wayyuu tokko gurguddaan armi jira. Nami cuftiin immoo oolaa wayii gubbaa galeedhanii nami cuftiin argoola suni nama argu jiru gos boorana keessaa gos karrayyuu ettoota waayyuu ettu tokkotti ta dhufteetti gadhiiftee ufi kadhibii jala qabatte qabdu jira. Gaar sun bunilleen gubbaa jira caatiilleen gubbaa jirti immoo nami bunaaf caati sunillee nami cuftiin argu. Qolaatiillee waan baay'ee gubbaa jira. Muka duuba gaar gamaduu kan gubbaa jira jedhanii tan fakkaatti seenanii laf gololchaati wal qabatu hasan biraan gennu tanuma amboro konsooti.